obse to wali galle kana malene faminu man dima samo damate ya gajira malene musu security mo ko dise jina I don't know if I can no I don't know me what can I do just sana magana Musa just leave him nama ko di yo kan nama citara dan yo asibana bakani ni ace na radio ya Yeah. Hey, bakatana nubana, Rita, please. We need this van. Hey, we need this van open. Abis, open here. Assistant. Oh, kana akasina ndo sile no achi security chupa security chupa rosa peso modu ni sina jiru dakika ka rosa para kada rubana adara para rubana okay warrior chita we don't need nobody okay warrior sinjirtan hundi gata jolle dema achita bana bakatan rubana hey atis bani bakatan move we don't need nobody here go on the back hey atis move it open no achita bra warasing ke pembantu semata oleh baru letak dalam baku majin tadi biru semata baku majin tadi itu kana nama to kollen barban ada dunia semua lainnya dirinca hidupmu Dr. Khalil Jawad Muhammad Opo Bakalagarba Bagadagan turun tadi Makala Houston, Texas. Thank you, welcome to Houston, Texas. Bagadagan turun tadi semua lainnya akan simatkan ini mari dulu. Ayah duban nusika galatoma duba tinusika ayah nutata hedu galatoma wan nusimatanif gudda galatoma anaknya manis ayah keessummoota keenya sagantaan keenya jalqabuuf deema fayyaa argadha fayyaa ta'a waamicha yeroo gabaabduu keessatti isinii goone waamicha keenya kabajanii dhufuu keessaniif hedduu isin galatoomfannaa yeroo gabaabduu keessa qophii kana fakkaatu qopheessine akkana babbareeddanii aadaan faayamtanii babbareeddanii oromoo babbareedduu taatanii nu argamtan hedduu nu boonsitan hedduu galatoomaa baga keessummoota keenya nu simattanii hayyee sagantaan dura sagantaa eebaan jalqabna erga eebaan banne booda qophii sagantaa
ayolii siiqee nu qopheessanii jira akkasumatti keessummoonni keenyaas jiru san booda sagantaa tartiibaan isin hubachiisaa deemna kanaafuu ammallee irra deebi'ee obbo Baqqalaa fi obbo Jawaar Mahammad magaalaa Houston Texas nu jidduutti argamu isaanii mee maaltu isinii dhaga'ama? obbo Baqqalaan yeroo duraallee ta'u Jawaar magaalaa tana waggaa 12 dura dhufee jira magaalaa tana akka malee jaalata mee arragaa waan nu jooni dhageenya iddoo biraallee isaa faarsu dhageenye hundaafuu mee gama sagantaa dabarraa duraan dursinee ammallee irra deebinee baga nagaan nu dhuftanii warreen dhadhaabbachaa jirtanis nu taa'a daa'imman xixiqqoo ruumiin achi duuba bal'aa jira achi nu teessaa achi warra taphachiisuu jira jechuudha akkasin nu hubadha yeroo sagantaa jalqabnu akka namni qaamaa qalbii wal dhageenyu sagalee ijoollee bakkuma jirtanii ijoollee nurraa wanni godha callisiisa adara hayyee sagantaa jalqabuuf deemna obbo Balaa hayyee arraan tana akkaataa nuti keessummoota keenyatti simanne qaata jalqabumatti nurraa gammadanii jiranii waltajjii kana immoo bifa bareedaan akka keessummachiifnu abdiin isinirraa qaba sagantaan eebaan bannaa manguddoo nama afur asitti naayaa isinitti isinii waama daqiiqaa lama eebanuu godhanii sa'a teenya kabajaa boodarra haadholii siiqee nu dhufanii kabajaa isaanii isaanis nuuf bananii itti aansinee immoo waltajjii abbootii biyyaatii gadhiifnaa jechuudha obbo Baqqala Garbaatii fi Jawaar Mahammad jechuudha soo kanaafuu adara ijoollee akka nuuf wanni gootan sagantaan keenya jalqabuuf deema Oggutakka manguddoonni eebbaan nu bantan Sheikh Abdul Malik asitti nu argama Sheikh Abdul Malik obbo Balaay obbo Sintaayo Sheikh Abdurrahman hayyee manguddoon teenya daqiiqaa lama isinii kenninaa eebbaan nu bantanii itti aansinee sanbooda sagantaa itti aanu dabarra tana lamaan uluu bira qaba oggaasota isini no isi suka badisa ya insurance hada jalkab deegalam warri islaama assalaamu alaykum warri kiristaanaa baga akkam ooltan walitti qabaatti ammoo marti oromoodha akkam ooltanii isinin ja'a baga rabbiin nu gammachiise kan dura galanni isaa haa ga'u obboleen kennallee baga rabbiin nagayaan nu baase kaasii itti dhoobataa baane kaasii rabbitti boohaa baane rabbiin isaan nu baasee wal nu garsiisallee galanni isaa haa ga'u ka dubartiillee ka dhiiraallee shamarran illeen qeerroo fi qarreelleen baga rabbi isin gammachiise obboleen kennaan baga rabbiin ammoo kanarratti alaamaan ammoo isinii haa galuuti gaafa rabbiin rizqiin namaa baate malee dhumte malee namni waa hin ta'u kanuma irratti isin marafuyyuu haa galu immoo arra nu
أكبر يا نملة أكنت ولد رهنة أكنت والجرة هي نقال ربي هاجو أمه ولو أجسيسه ولو جم تشيسه جرى اللي نفده بوتا دكتي ولد ربي نفده ربي أبا فده كنا بيكا لما نمني أكنت تجالة جا كتابني ربي جالته جبريل وامي أنجالت ملائكة لنجالت راجل أنجل ملائكة لنجالت ورا لفال لنجالت راجل أنجل كافي مغني أكنا نما جالن ديم ومن لك كنني في نمن أكنا مجالته ربي تجالته ملائكة تجالته ورا لفال لنجالته أما اللي ربي اسم باسي وان باتنيف وان الامتنيف وان يادن يادك يسر ربي سني آقو قمتشو تنمو قمتشو بودا ديمدي قمتشو يدود تأولا قمتشو اتديب نمو قمتشو وان يالني أرقلني قمتشو وان أبليا كين نباتي فيه الموسوق أبدو برته التجرات شو دندتو warra fi waliin taa'u osoo danda'u akka fedhatti buluu osoo dandeettu akkuma namaa kanatti jiruu gaarii filattee gaarii jiraachuu osoo dandeettu sabni kiyya miidhame sabni kiyya haqa isaa dhabe sabni kiyya akkamitti ambaa gadii bula jechuutu kana godhe malee kana ta'uu dhabuu akka kaanii taa'uu ni danda'an rabbiin duuba yaada isin yaaddan ربين لفن بلسني ربين إسنس مرجع سن لابته مرجع سن يقوله إسني مرجع ونو مرجع نوجودا ربين إف ربنا هاجر سيس ربي إفتنو هاباس وان أمن ربنا هاكن هاكين أمن هاكين أمن لفتين أمن المكان أمن لمكان أمن كسموه هنا مئة كذاتان هنا مئة كبيوي بيدان أول ما ألفا ميكا ميك هجم تدبر نبرة هجم تدوي هك أفرت ظلمي دان ربي إنما ظلمي بالعابتا ربي إنها قرقر ربي إنها نصر ربي مران وحالافز ربي إسني حالافز مو جرت ربي إسني حائك بقى من الحكمان الله بقى بحال الله أكي جلبيتا دلتشك فجل دلتشك فيتي اتبين كون مكافرتي جلك آياتي أكو ساسا باني قلچنا سا أكنجي لكي كون قرابو أسمتك الله جدي اتولي قلني نمني لكي كقلو اتقودنان ساني لفاو الخيجان إن دبتي جاكو لسان الحال بيتا بقى كفل بقى كايل مالب كان قمد كانت قمد اللي أرجع كأمون نعرفة اللي أرجع هلامني هلابون واحد اللي مقاسيسا أك أمني إساني كوني هل كان يقوليا في الربا لبيت أبتشون على من أوروبا ديبسي استيتي دائما ديبس تجنات دائما ديسيتي أتا يستني كيسا أكنت كباي كوني حميلة لمقبوطة حميلة متيسن بوتتني ربي سن الله هاقوت ربي يادك هنا مر ربي نوحاقو ربي يادك هنا نوحاقو ربي بيتين بينجا ربي نوحاقو إيجا جيجا كان ربي نور هاداب إيجا جيجا مكان ربي نور هاداب دعاء المن أربو كان ربي نور هاداب ربي قلت يادك هنا جمتشو ربي نتين نوحاقمرو هجنا رجيسا ربي نجا ور ولد بسم ربي نوحاقو Oromoo jirtu Oromoo jirtu Waaqni nagaan oolle nagaan nu haa bulchu irraa gora nu haa oolchu dogoggora nu haa oolchu kunoo akkanatti wal geenyee Oromoon bareennee walitti dhufnee irraa Waaqni ammallee tokkummaa keenya haa jabeechu tokkummaa keenya haa jabeechu yaa Oromoo kaleecha eecha jirra har'a immoo eecha jirra Waaqni haa kabajamu galanni Waaqaa ta'u hanidhame siikame hansammuudhaan hidhames immoo hin hiikama
warri ammas hidhaa keessa jiran immoo hin hiikamanii nu maali jechuuni nu wal ta'uudha amantiidhaan lagaan loqodaan wal qooduu dhiifnee hoo nu wal bira dhaabbanne kana caalaa oromoodhaa hin ta'a amanaa kana caalaa hin ta'a sila kanaafuu maal jedha seetanii maxaafa qulqulluu keessatti maxaafa mootota keessatti quraananii sulumaan jedha keenyanii kingi salamoon jedha waan tokko jedhe yaa waaqni manaaman itti dhufeeti maal sii kennu jennaani yaa waaqayyo jedhe hundumtuu hin jira beekuma naa kennii jedhe beekuma hoo qabaanne biyya hin bulchinaa beekuma hoo qabaanne wajjiniin hin bullaa beekuma hoo qabaanne walirra dhaabbachuun wal cinaa dhaabbanna sila kanaafuu beekuma naa kenni jedhe ammas yaa oromoo waaqni nu uume waaqni gurraacha garaa garbaa gooftaan Iyesuus Kiristoos beekuma nu haa kennu beekuma hoo qabaanne wanta hundaa mo'uu dandeenya jara keenya kanas baga waaqni nagaan iddoo keenya keessatti akka argaman isaan godhe isinis immoo akka bareeddanii dhuftanitti akka nagaan mana keessanitti deebitan galtan isin haa godhu galatoomaa baay'een isin jaaladha go Houston daqiiqaa lama nu godha isaan deemtu waaqayyo nagaadhaan nu oolchee asitti walitti nu qabee galanna ga'uun akkuma kanas immoo waaqayyo nagaadhaan akka wal geenye nagaadhaan gufuu tokko malee qe'ee keenyatti nu haa deebisu waaqayyo warra waliin duulu malee warra walitti duulu nurraa haa qabu beekaa keenya nuuf bulchu wallaalaa nuuf gaddisu waaqayyo dhaloota haaraa dhaloota waliin duulu nu haa taasisu inni dura bu'ee wareegama hundumaa nu kaffalaa jirus immoo waaqayyo cimina haa kennuufi adda haa kennuufi egaa waaqayyo walumaa galatti tokkummaatiyyuu waa hundumaa fidaa waaqayyo tokkummaa nuuf haa kennu galatoomaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله فاروق ربيت قرتي الرقيا كان أكلت ونقرسيسه فارون كربيتي هندي كيسنو الحمد لله جرامه خبيا جيرو كي بيا كيس جيروس جنبتشو إسين أرجعتن كلن أرجعني جركوني هدا بهاني بيا تقول أمة إساني تلو دوالين أرجن أصدفن هما أمني بيا ركّتشابة إساني وجه من قدام دوارتين شبران دردران ودو بيا تقول دبسين وفني سلالني فولا كيسن أرجن gammachuu rabbiin nu gammachiise kana ammallee alhamdulillaahi galanni ka rabbiiti fuuldurattillee bal'inni akka dhufu inshaa allahu rabbirraa abdii qabnaa rabbi nu haa gammachiisu gammachuu isaa gartee waan rabbiin nu bira dhaabbatee kana lafan balleessinu hundi keessanuu alhamdulillaahi jedha galanni ka rabbiiti warra hidhatte hafellee warra isaan boodatte hafellee rabbiin nu haa baasu ددفع ربي نوهاباس ربي دمتشو نوهاغرسيسو أمتا كينا كرتي كا هيد ودوبتاي كا كرتي من إرقوبان اللي كدائم من جلا أجيسان اللي كدراما إرقت دلقا جران اللي وما قبدني هندا إسايو ربي نوحاسطر بكا كان دابني أسين دورا ربي كان نوقع أفورين دورت ربي نو أوات ربي قاروري إنسان هاقوت جلي أسيت كدتوري
rabbi haqa maatitti warra gaafsan dhibe wallaahi akka qaaruunitti ardii jalatti gadi deemaa jiran guyyaa tokko ol hin deebine waggaa 4 waggaa 5 gaafa mana kana keessatti minbarii kana keessatti as dhaabbannee abaarre ammallee warra nu darare rabbi qaaruuniin haa godhu rabbi fir'aawnaan haa godhu rabbi gartee rakkataa keenya rabbiin ammallee haa gammachiisu waan inni barbaadu rabbi isaa haa gammachiisu jara kanallee gartee jara milkii rabbi haa godhu jara rabbii milkii haa godhu warra uf beeku warra gartee akka jedhanitti warra gartee nu kennuuf deemuu miti warra nuuf uf kennu akka rabbiin isaa godhu abdii biraa qabna إن شاء الله أبدي براقبنا يا ربي كرا حرك يا ربي يا ديساني لا تنبلي سومسي يا ربي نبلي سومسي يا ربي وقامي قدر رمنا يا ربي نبلي سومسي يا ربي ميدا مكاننا نوارك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شيخ هدو غلطوما ميمان قدو تينيا فاميلي نوخنا دقيقة خنينيف أكست دقيقة على نوتمرني هدو غلطوما إيه سنوغوتا نشرب بنورا كيبلو أما سجنتان أكو متفوفي جرا سجنتان جانو خيسوم موتا خينيا نمني أكيسان نوسيما تنغونو من قدو بيا دكتور تلاهون أقوتا كاسيتين والتجيت أفيرا إيسان ها ويلكم نغودني من قدو تيني دكتور تلاهون حاملين خنام خلينا لك مدة اسمك مدة والمك مدة يا مكان يا يسيتك وثم مدة أبشر ديما سلم مدة يا أكس يا إذا عاملين كنا في كوركي سما كينيا تيف منادر رماكي سباني نقدوت أرجمود أفي قتي دنداني بواقعيو قتي دندسي سيفي غلطي ساغت أتاو يروني إيرا قتي تيرا بدا ساقوچون بربادواني أسرتي واللانسون كيسا جركوني واللانسو چما قتي تيرا في نقدوت أرجماني أفورة تكونو أكسانو كنانو غافي كينيا أغاني نقدو ترجمو سانيتي في بدا غلطي فنا غننوا غلطي فدا Obbo Baqqalaan iddoo kana badaa waan beekan natti hin fakkaatu. Obbo Jawaariin wal beennaa waggaa 4 baranaa yommuu argineen nama furdaa tokko humna nama qabu ture nus nu kakkaasa ture. Amma yommuun ilaalu xinnoo dhabeera foonni isaas badaa hin jiru. Ispoortii isin fakkaata waan irratti godhanis hin beennu. Gatii kanaatii fi asuma ga'uun isaaniiyyuu waan guddaadha. Haaloo keessa nu galchaniif warri diinaas gatii kanaatii fi as ga'uu isaaniitiif lubbuudhaan jiraachuu isaaniitiif Waaqayyoon galateeffannaa asuma irratti hin dhaabaa ulfaadhaa hundi keessan al tokkitti afaan warra afaan Oromoon dhageenyeef haasa'uu barbaada. ኦሮምኛ ለማሰሙ እንግዶቻችን ጥሪያችንን አክብራችሁ በመሃላችን ስለተገኛችሁ በጣም እናመሰግናለን። ትግሉ የሁላችንም ነው እና አሁንም ቢሆን ከኛው ጋር እንድትቆሙ እኛም ከናንተ ጋር እንቆማለን። ትግሉ ገና ተጀመረ እንጂ አላለቀም እና እናመሰግናችኋለን። በጣም እናመሰግናችኋለን። galatooma Dr. Tilahun hamile nuteysa haye sagantaan itti aanu haadholee siinqee as nu dhufanii daraaraa nu godhu akka aadaa Oromootti aadde Qamariyaan takka as nu argami aadde Zubeyda fi aadde Feyruzaan akka dhufanii daraaraa nu godhan jalqabna hamile nu simadha isaan kun waan guddaa akka nuti sagantaa tana qopheessinu shoorri isaan taphatan shoora xiqqaa miti warri hamilee nu godhee asumatti sagantaa kana akka miidhagu warri nu godhe tokko keessa isaanii harki keessan hin dhagamu
Aye, isani fille daqiiqa tokko tokko kannaa fi waan itti dhagahame akka ibsatan osoo daraaraan goone dura. Dura yaada dabarfadhu waan si dhagahame. Hayyee. Kana soliin qabu. Hayyee. Olga. Duraan dursee rabbii keenya galatoonfannaa ka Jawaariin mana hidhaa keessaa baasee asiin nu gahe alhamdulillah rabbil aalamiin. Itti aansuudhaan wallaahi rabbii keenya galanni haa ga'u. Jawaarii hin baajennee eenne obbo Baqqalaa keenya hin baayennee ka eenne rabbiin nu baasee asiin nu gahee nu argisiisuun alhamdulillah rabbil aalamiin wallaahi rabbiitu armii ofiitiin nu baasee itti aansuun ummata kiyya ka'uustan galatoonfadha maashaallah akka malee bareenna wallaahi akka malee waliin bareenna takkaa Oromoo akkana baay'attee haate argina. Ulfaadha namni gaafa goota ofii ulfees namni gaafa hayyuu ofii ulfees hin ulfaata ulfaadha wallaahi hedduu isiniin boona hadhallee borullee naa jiraadha galatoomaa jedha. Hamileen hin jirtu. Haye amma yeroon waqtii kadaraaraati. Okay. Haye sagantaan itti aanu hanga isaan daraara mee hamileen akhannaaf dubartii magaalaa Houston erga Jawaar maammafaanidhaa seenan hiriiraanis waan adda addaatiin du'aa'iinis galgalaa ganama warreen wajji dhiphachaa rakkachaa turan keessaa isaanii arrallee sagantaan kun akkana miidhaguun isaaniini hedduu nu galateeffadha hamilee nu kannaaf hamilee play. Bani musik apa? Lama saya fayram tren nari. Jiro man piru. Mari beta. To kita speaker do te fi. No kun khajuan. So mana deta? Khajuan ni kau masih. Nanti dah sudah jera. Wireless. Ya, balik tak? Isu matis. Sagal worker. So, tadi apa? Wireless mic itu. Mereka nak jera. Which one? Kana bakala na fika na kudiari. Okay, haso kana pura pura kan. So, mai ki baat par baat. Okay. Ato rapo. Baat lagi sana.
Aya. Kasih, perfect. Thank you. Aye. Nadabars. Okay. Haye, me ayoli siketi fiero tak hamile. Wanta ka daga anjir. Don't worry, man. Leave it. Haye, duraan dursee osoon keessummoota keenya asittiin afeerin xiqqoo duubatti waa'ee isaanii irra dubbachuu barbaada. Sanbooda waltajjii isaaniif hin gadhiisa. So hundi keessan akka beektanitti arraan tana obbo Baqqala Garbaa an ergaaniif bare isumaa hidhaa jiruun beeka. Jawaar Mahammad dheengadda gaafa magaalaa Houston dhufu arrii ni qaba. Arrii irra gartanii ni qaba arrii. Maal taatanii dhageessanii? Akkana arra hunoo jaarsomee dhufe jechuudha. Namni kun irra xiqqaadha umriidhaan. Haa ta'u garuu aarsaa isaan saba kanaa kafalan nuti akka hawaasa Oromoo Houstonitti Washington DCtti yeroo haaganan jedhamne deddeebinee jirra jechuudha sagalee isaanii ta'uuf. Maaliif qaama keenya, foon keenya, hoggantoota keenya, hayyoota keenya, dura taa'oota keenya isaan akkuma Martin Luther King fi uummanni gurguddaan Malcolm X faan beekamani Oromoo fi miti Afrikaaf uummata akkanaati jechuudha. Kabaja guddaa isaanii qabna. Kanaaf galgala ganama sagalee isaanii ta'a turre arrammoo nu jidduutti argaman. Kanaaf isaanillee galatoomaa nuun jechuuf toorii gochaa jiran waan isaan nu fidanii dhufan isaanumarraa dhageenya. Kanaafuu mee ammaan tana gama waltajjii teenyaatiin isin dabarsa. Isaan gaafannaan obbo Baqqalaan gurratti isaatu xiqqoo jaarsa fakkaata isuma afeerii naan jee dura hayyama naa godhee jira. Jawaar Mahammad asitti naa simadha. Jawaar Mahammad. Meeqana dirta ko? Akka booltan falmataan gara tokkoon dulloomtee harrii baafte naan jaa gara kaaniin ka'ii dubbadhu naan jaa waldaati lama argachuun hin jiru eega dulloomte naan jee beekuman taa'utti maayikii naa bituu qaba malee akkasii miree warri Houstanii baga walitti deebine gaafa dubbii eegallu san nama xiqqaa ture as lakkoofsaan garii paaltook irra wal beeynan falmataa zabana paaltook hin jiru na fakkaate boodar dhufe dhaloota zabana feesbuukiin ta'e falmataa fiixaa mootii faat ture beetaan zabana sun warra fiixaan qaccaruma akka kiyyaati paaltook irraa eegale hedduudha Abdul Muhammad Jimmaa hundi gaa dhugoo way baak amma imala goonuu kana keessatti yeroo tokko tokko waaniin tireena fudhee hunduu badee jiru na fakkaata beeyta. We went through a lot. Bikka haalli amma keessa jirru fi haalli irraa eegalle probably waggaa 10 dura xiqqoo wal natti fakkaata. Baroo sanis yeroo Oromoon hedduu gadda keessa ture yeroo jaarmeewwanni keenya laamshaan yeroo abdii kutannaan collective self esteem itti ture cirraa kaanee dhagaa kana osoo dhiibnu osoo waliin dhiibnu osoo wal jajjabeessinu haga tokko deemnee turre har'a waggaa galatoomaa jechuudhaaf isin bira dhufnu bahuu keenyaan nutis gammannee isinis kan gammaddan ta'us garuu gammachuudhaan walitti dhufne yoo jenne if kijibuudha taati gammachuudhaan walitti hin dhufne nutis oduu gammachuu biyya irraa fidnee hin dhufne isinis nu harkuu keessanitti akka nu baanuuf qabsooftanii bahuu keenyanitti yoo gammaddanis kumaatamaan mana hidhaa keessatti waan hafeef
kumaatamaan qeesaataa irraa baqatee yeroo jirutti kumaatamaan namni dhumaa yeroo jiru keessatti waan waliin dhufneef waltajjiin tun waltajjii gammachuuti jechuu hin dandeenyu. Gammachuu caalaa gaddatu irra mizaana kaasaa jechuudha. Wanni isin hin beeyne tanu isinitti himumaan jirtu. Inumaa'uu waggaa lamaaf waggaa tokko walakkaadhaaf nuti odeeffannoo irraa adda cinnee yeroo turretti nu caalaa waan guyya guyyaan Oromiyaaf Oromoo keessa deddeemaa ture isintu beeka. Wanni haaraa isinitti himnu hedduun jiru. Akkuma torbaanuma kana keessa dhageessanitti biyya teenya keessatti ummanni keenya haala takkaa dhaga'amee hin beeyneen dhumaatiin akka malee ta'aa deemaa jira. Tarii yoo zamana Hayila Sillaasee, zamana Darbuu, zamana Mallasaa walitti daballe waggaa 50 duraasa yoo walitti daballe dhumaatiin waggaa 4 dabree kun kan sanuu sadan walitti dabalamee caala jechuudha. Dhaabbachaattis hin jiru. Oromoo qofaa mika dhumaa jiru. Oromoon dhumaa jira. Gumuz daran dhumaa jira. Qimaantu dhumaa jira. Tigreen dhumaa ture. Amaarri dhumaa jira. Namni biyya keenya bifa hedduu nama gaddisiisuun kumaatamaan dhumaa jira. Miliyoonotaan ji'a irraa dura nama miliyoona 5 fi tuqaa tokko buqqa'ee ture. Erga nu biyyaa baane immoo probably 100,000 buqqa'ee jira jechuudha. Kanaaf haala hedduu ulfaata, haala hedduu sodaachisa namni biyya sanii ta'ee biyya alaasaa jiraatu biyya keessa boru maaltu dhalataan gaafii guddaadha jechuudha. Boroo maal dhageenya hoggaa rafnee kaanu maal dhageenya laata maaliifi biitii har'a biraa rafne boru waan biraati. Haala kana keessa jira. Kana maaltu fide rakkoon amma dura biyya san keessa mudattu zamana nugusaa isaa taatu zamana kaan wallaalatu fide jechuu dandeenya. Doofummaa duubatti hafummaatu fide ignoraansii fide jechuu dandeenya. Rakkoo dhaloota keenya keessattuu waggaa 4 dabre kana dhufe wallaalaa miti kan fide. Muuxannoo keenyarraayis muuxannoo biyyoota addunyaarraayis hubannoo guddaa qabna akka ummataatti biyya sanitti. Hoggansi biyya sanii rakkoo beekumsaan qabu. Osoo walitti himnu osoo addunyaan nutti himtu biyya ummata rakkoo keessa seensifne jechuudha. Rakkoo quufarraa dhufte kun arrogansiitu rakkoo uume jechuudha. 2018 qabsoo qeerroo fi qarreetiin waggaa jijjiiramne dhufu ummanni biyya keenya abdii guddaa horate. Addunyaan abdii guddaa nurratti horatte. Ummanni biyya keenya tarii amma carraa argame kanaan rakkoolee amma dura uumamaa turan mariin furuun godaannisa hanga ammaa sirnoonni adda addaa uumaa turan fayyisuun biyya haaraa hariiroo haaraa sirna dimokiraatawaa haaraa nuu fidanii wal jeequuf lolli dhaabbate nagaa fi tasgabbiin uumame ummanni keenya hiyyummaa fi gadadoon osoo hin taane gara misoomatti ce'uu danda'a. Abdiin jedhu abdii guddaa ture uummata keenya keessa. Sabaaf sablammiin hundi abdii guddaa qaba ture. Addunyaanis abdii nurraa qabaachaa turte. 2008 early 2009 waan ture waggaa laaltan tarii anaaf namoota muraasa malee namni hedduun mirqaanaaf gammachuu guddaa qaba ture. Na yaadadha gaafa Baqqalaan dhaabee nu bira dhufe abdii inni qabaachaa ture yoon ani isaan mormin boo'aa ture Baqqalaan. Hin boo'aa ture abdii inni qabaachaa ture. Addunyaan ummanni qawwee malee sirna abbaa irree ofirraa buuse kun hoggansi sirna abbaa irree keessaa bahee sagalee ummataa dhaga'ee gara fuulduraa dhufe kun hoggansi haarayni dhaloota haarayaa ta'e kun
sabaaf sablammoota jidduutti hariiroo haaraa nagaa buuse sirna dimokiraasii uume biyya Afrikaa keessattis taate biyyoota biraatiif moodeelii ta'uu dandeessu ni ijaaran jedhanii abdataa turan jechuudha. Abdii kanarraa akka ka'an biliyoonaan doolaara biyya saniin naqaa turan. In billions. Garuu sun hin taane maaliif? The leadership took things for granted. Hawwii uummataa san the goodwill ture san abuse gochuudhaan sirna haaraa uummatoota jiddugaleessa godhate jaaruu mannaa akka mootota ture durii ta'uudhaaf hawwuun wal dhaggeeffatanii yaada jiddugaleessaa yaada waloo fuudhurra yaada ofii humnaan uummatatti fe'uudhaaf yaaluun sirna dimokiraatawaa fi federaalawaa uummata ceesisuu danda'u fuudhanii deemurra gara sirna abbaa irree ijaaruutti hawwuun hoggansi sabaaf sablammoota keessaa maddu immoo walii obsee rakkoolee jiran wal hubachiisaa walii hubataa walii obsaa deemurra wal morkuun atakaaroo seenuun ummata keenyaa fi biyya keenya gaagama guddaa keessa geessee jira jechuudha. Yeroo adda addaatti akkan dubbachaa turetti biyyi tokko gara fuulduratti socho'uudhaaf wanni sadii wal cina deemuu danda'u qaba. Tokkoffaanii fi mata dureen siyaasa. Biitii siyaasa fi hin sirreeffatin, biitii siyaasa fi karaan qabsiifatin rakkoo nageenyaa security keessa seenti. Siyaasni waltajjiirraa baanan xarapheezarraa baanan bosona gala qawwetti seena jechuudha. Siyaasni qalama bira dabarraan ulee seena. Siyaasni babbade gara wal waraansaatti seena. Rakkoon security immoo diinagdeedha miidha. Maaliif ummataaf biyya wal waraanu keessa oomishni ni hir'ata. Maaliif namni nagaa yoo qabaate qotata, nagaa yoo qabaate faabrikaan hojjeta, nagayni yoo jiraate wal keessa deemee daldala. Biyya nagayni hin jirre investimentiin ni hir'ata. Biyyi akka keenyaa ta'e hiyyeessa taate socho'uudhaaf investimentii biyya alaa FDI guddaa barbaaddi. Rakkoon nageenyaa ikonomii baay'ee miidha. Waggaa lamaan kana qofa irratti fuulleffata namni. Diinagdeen Itoophiyaa waggoota 8 dabreef gadi deemaa jira. Yeroo sachii fi qeerrooti irraa kaasee jeequmsaa fi tasgabbii dhabiinsa biyya keessatti uumameen ikonomiin laaffataa deemuudhaan yeroo ammatti namni keenya kasaraasarraa hafe beelaan dhumuuf deemaa jechuudha. Dur gammoojjitu beela. Dur gammoojjitu seeftiin eediraan jiraata. Amma akkasii miti. Amma kan beela'u kan miidhamu hojjetaa mootummaati. Daldalaan nama magaalaati. Dur gaafa nu ijoollee warra keenya magaalaa bira dha'ineeti baran. Yoo dhukkubsatees namni dhufee isaan biratti wallaanama ture. Jireenya irra wayyaa, huccuu wayyaa kan uffatu, nyaata wayyaa kan nyaatu, barsiisaa ture, haakima ture, warra magaalaa ture. Amma akkasii miti. Namni keenya magaalaa keessaa duggoomaa gargaarsa maatii isaa kan baadiyyaatiin jiraata. Qaaloominsa jireenyaatirraa kan ka'e jechuudha. Kun hundi rakkoon siyaasaa gaaga'ama nageenyaa insecurity uume. Insecurity individual osoo hin ta'in collectively. Dhodhoisuu yaala namni biyya sanii. Wal shakkii wal soddaan ummatoota biyya sanii jidduu jiru. The tension in the room jedhan odee kanatti you can cut it with a scissor. Tension Itoophiyaa keessa ummatoota jidduu jiru hedduu sodaachisaadha. Namni keenya amma sababa salammiin eliitiin bakka adda addaa jiru keessattuu biyya alaa jiru kun waanuma lafaa ka'eetuma waa uumamu itti fakkaata. Bakka citaan gogaan hin jirre kibriin lafa bu'ee fi ibidda qabsiisuu hin danda'u. Kanaaf hariiroon ummatoota akka malee miidhamurraa kan ka'e haala dhoowwu guyya guyyaan dho'aa deemu kana keessa jira jechuudha. Kanaaf sababa siyaasaan baduutirraa kan ka'e
probably seenaa keessatti sirni mootummaa Itoophiyaa akka ammaa laaffatee hin beeku. The state's control over means of violence has been so weak. Sadarkaa ammatti laaffatee hin beeku. Mootummaan nageenya uummataa mirkaneessuu dadhabuu isaatirraa kan ka'e bifa adda addaatiin humnoonni gurmaa'anii hidhannoon socho'an. Kun immoo wal shakkiif wal sodaan daran akka hammaatu godhee jira jechuudha. Kanaaf nutis uummanni biyya saniis lammiileen biyya alaa biyya saniif dhimmanis yeroo ammatti biitu sun yoom facaati uummanni sun yoom wal fixa ka jedhu biyyoota addunyaa irratti yeroo ammatti sodaa nageenya addunyaa jedhamanii laalaman hagoo keessa tarree duraa irratti argamaa jirra jechuudha. Kanaaf sadly oduu gaarii isin qabannee nuti oduu odeeffannoo hamilee isiniif qabu odeeffannoo abdii isinitti horuu qabnu odeeffannoo nu qabnu rakkoo guddaa keessa jirra. Rakkoo kana keessa akkamitti baana? Rakkoo tokko keessaa bahuudhaaf wanti dura uummanni biyya tokkoo hoggansi biyya tokkoo godhu tokkoffaa rakkoon jiraachuu san amananii fudhachuudha. Rakkoon jiraachuu fudhachuu baannan na dhukkubaa jettee amanuu baannan mana hakimaan dhayitu. Dura rakkoon jiraachuu fundamentalii biitii sun rakkoo hamaa keessa akka galte amananii fudhachuudha ka dura. Rakkoo takka amma dura mul'attee hin beeyne. Dura wal dhibdeen biyya sanii it was vertical. Mootummaa fi saboota jidduu, mootummaa fi uummata jidduu, mootummaa fi dhaaba siyaasaa jidduu. Amma vertically mootummaa fi uummatoota jidduu jira, horizontaalis gareelee adda addaa biyya keessa jiran jidduutti wal dhibdeen jirti jechuudha. Complex ta'ee jira. Dur rakkoon biyya sanii humna mootummaa mormuu fi mootummaa jidduudha. Largely waan biyya keessaati biyya alaa yoo taate immoo humna tokkoo fi humna bitaa maybe the Soviets and Americans kanatti ture. Amma humnoota hedduutu harka galfatee socho'aa jira jechuudha. Kanaaf furmaata rakkoo biyya keenya uummata Oromoos ta'ee sabaaf sablammoota biyya sanii fiduudhaaf kan duraa rakkoo akka qabnu lammaffaa immoo rakkoon sun rakkoo akka malee bal'aaf wal xaxaa ta'e ta'uusaa hubachuudha. Rakkoo qabaachuu keenya wal xaxa rakkoo kanaa yoo ka hubannu taate immoo mana yaalaa dhaquu gaafataa jechuudha. Rakkoon tokko biyya sanii qabnu dhukkubsataan ufumaaf haakima ta'uu yaalaa jira. Self cure, self medication waan jedhaniin tokko hin jiraami. Biyya kanatti namni keessattuu waggaa sammuun dhukkube alkooliidhaan yookiin immoo drug adda addaatiin self medication makes the disease worse. Rakkoon amma gama mootummaa saniitiin agarru self medication irra seenaa jiru jechuudha. Rakkoo amananii fudhatan rakkoo san furuudhaaf immoo wal'aansa barbaachisaa ogeessatti geessuu diduu irratti jiran jechuudha. Ogeessatti geessuu. Ogeessi yoo argee maal godhuu qaba? Diagnosis sirrii ta'e fiduudha qaba. Ka'umsi rakkoo kanaa tokkoffaa waggaa 4 dura kan dabalee miti. Waggaan 4 har'aa kun itti hammeesse. Mana yaalaa dhayite namni tokko dhukkubsatee mana yaalaa waggaa dhaqe wrong prescription yoo kenniteef itti hammaataa deema. Itoophiyaan akkas taate. Biyyi bu'uurumarraa rakkoo qabaachaa turte. Bu'uurumarraa hariiroon ummatoota jidduu jiru sirna cunqursaatiin wal caalmaan disparity waan uumameef socio economic and political disparity waan uumameef waggaa 4 irraa hojiin keenya kan ta'u malee disparity san inequality jiru sirna sirreessuu danda'u jaaruu qabna turre. But we gave it a wrong prescription. Adeemsa imaammata tarsiimoo inumaatu rakkoolee dhibee biyya sanii hammeessutti seenne jechuudha. Sirna abbaa irree hawwuun, sirna federaalizimii diiganii sirna jiddu galeessaa ijaaruudhaaf yaaluun, biyya haaraa, yaada haaraa, hariiroo hawaasaa, new social contract ijaaruudhaaf yaaluu mannaa
akka kaleessatti sirna kaleessaa rakkoo nutti ta'e sirna kaleessaa dhibdee nutti ta'e adeemsa kaleessaa dhibdee nutti ta'e adeemsuudhaaf yaaluun rakkoo uumee jira jechuudha. Kanaaf furmaatatti deemnee kan jennu taate rakkoo akka qabnu rakkoon keenya immoo maali kan yoo adda baasanii deemu. Sadarkaa amma irra jirrutti rakkoon furuudhaaf yaaluun ibiddaan dhaamsuudhaaf yaaluun daran ibiddaan meeshaa deemaa jira. Rakkoon siyaasaa dubbiin biyyattii dhimmi biyyattii waltajjiirraa bahee afaan qawwee bosona akka seenu godheera. Ammas qawween hin furayyanii deemuun dogongora guddaadha. Kanaafi nuti kan jechaa jirru mootummaanis kan jechaa jirru dippiloomaatota agarrutti illee kan jechaa jirru rakkoon security rakkoon wal waraansa Itoophiyaa keessaa sirni siyaasaa baduudha. Rakkoo security san securitization dabalaa deemuudhaan furmaanni nuuf hin danda'u. Kanaaf humnoonni wal waraanan gara nagayaatti deebi'uu qabani. Mootummaan biyya baraaruu yoo kan barbaadu taate humnoota wal waraanaa jiran kana wajjin gadi taa'ee mari'achuu qaba. Kana har'a miti. Wal waraansatti osoo isaan hin seenin tarii sababni tokko itti hidhamneef lolatti seenaa jirtu lolarraa dhaabadhaa. Filannoo yeroo godhuuf deeman san filannoon kun biyya kana lolatti galchaa dhiisaa duraa mari'annu jecha ture. Gaafa lolli Tigraay eegalu lolli kun hin baasu humnoon lolachuu lola dhaabanii mariitti haaseenan jenna. Gantoota jedhamne. Manedhaa keessas teenye mana murtiittis kana jechaa turre akka paartiitti illee ejjennoo kana fudhannee sochoone. Tarii paartii tokko immoo lama kan lola mormee kaafaa oola. At great risk yeroo sanitti lola mormuu jechuun nama abaarsiisutti nama fannisiisutti mormine. Deemee namni kumaatamaan erga dhume booda humnoonni lamaan kaaba Itoophiyaatti wal fixaa turan lammiilee hedduu erga ficcisiisanii qabeenya hedduu erga barbadaa'e booda amma gara mariitti seenaa jiru. Bareedaadha garuu gahaa miti. Saffisaan gara rakkoo siyaasaa biyya sanii rakkoo siyaasaa wal isaan dhabsiisan furuutti political negotiation seenuu qabu jechuudha. Kaaba Itoophiyaa qofa irratti fuulleffachuun immoo gahaa miti. Rakkoon Oromiyaa keessa jiru kan Beenishaangol keessa jiru kan naannoo adda addaa jiru iprideets kan kaabaa sanuu dursa. Gama kaabaa qofa irratti fuulleffachuu osoo hin taane Oromiyaa keessattis kibba keessattis humnoota wal lolaa jiran wajjin gadi ta'anii mari'achuun dirqamaa jennamu. Gadi ta'anii mari'atanii gara nagaya buusutti deebi'uu baannan rakkoon hawaasummaa, rakkoon diinagdee, rakkoon siyaasaa, rakkoon security biyya faalaa jiru. Amma waan amala ta'e tokko jira biyya sanitti. Hoggaa namni dhume qofa uuyyaa namni dhumuu ittuma fufa kana hanga wal waraansi hin dhaabannetti wal waraansi biyyattii goolaa jiru kun hanga hin dhaabannetti ilmaan namaa dhumuu dachaan dabalaa deema malee hin dhaabatu. An akka kiyyatti nama dhumaa jiru qofaaf boo'uun sirruma ta'e sababoota dhumaatii kana fidaa jiran furuu irratti fuulleffachuu baannan bu'aa guddaan hin dhufa jedhee yaadu jechuudha. Kanaaf fuulleffannaan akka kaafaa'uttis akka golgasaattis nuti qabnu tokkoffaa wal waraansi dhaabbachuu qaba. Gara ceasefire deemanii dubbii gara waltajjiitti deebi'uu qabdi. Wal waraansa kan fide waltajjiirraa dhiibamuu fi wal dhiibuudha. Gara waltajjiitti deebi'uu qabdi jenna. Akka Oromoottis Oromoo jidduttis waltajjiitti deebi'uu qabdi. Sablammoota biyyattii jidduttis waltajjiitti deebi'uu qabdi. Waltajjiitti deebi'uudhaaf ammoo humnoonni wal waraanan qaama sadaffaa irratti walii galaniin mariif dhiyaachuu qabu. Erga isaan lola dhaabanii booda nus itti dabalamne hambana maaltu rakkoo sanatti nu fide hambana maaliif wal finne bakka tamitti walitti dabne eenyutti dabre ka jedhu san mari'achuu barbaachisa. Negotiate gochuudha barbaachisa jechuudha. Hariiroo haaraa sabootaa fi biyya ummatoota jidduutti uumuudhaaf madaa kaleessa fayyisanii madaan biraa akka hin uumamneef
karaa uumuudhaaf mariitti seenuu barbaachisa. Yoo kan hubannu taate biyya diigamte misooma diigame deebinee ijaaruu irratti fuulleffachuu dandeenya. Amma fuulleffannaan gara mootummaatiin jiru saffisanii gargaarsa biyya alaa argachuudhaaf yaaluudha. This is not going to happen. Gargaarsi guddaan biyya alaatii dhufuu baannaan kasaaraan gammaa kana jalaa bahuun hin danda'amu. Diinagdeen kufaa deemaa, diinagdeen kufaa deemne jechuun rakkoon biyyattii daran dabalaa deema. Kanaaf ceasefire, bargain and negotiation, reconstruction, deebisanii ijaaruu, reconciliation, ummanni walitti fayyuu, hoggansi walitti fayyuutti deemuu qaba jennee taphanna. Kana gaafachaa akka kaafaa'utti kana qofa gaafachaa hin jirru, hojii hojjechaa jirra. Teenyeetiin dallinee jirra. Ce'umsa sadan dabre kana keessatti ummanni keenya gahee guddaa taphataa ture. Sirna nugusaa buusuu irrattis, sirna darguu buusuu irrattis, sirna yaadee buusuu irrattis gahee guddaa taphate. Ce'umsa kana hunda keessatti garuu qalbiin isaanii cabe. Tarii qalbii cabni guddaan kan yeroo ammaa kana yoo ta'es. Waa'ee maaliif yeroo carraan uumamu hundumaa, yeroo aarsaa meeqaan jijjiiramni dhufu hundumaa jijjiirama san kaapitalaayis goonee akkaataa dantaa saba keenyaatii fi dantaa sabaaf sablammootaa wal simsiisee deemuu danda'uun maaliif deemuu dadhabne jennee hoggaatiin xallinu sababa tokko guddaa jennee kan agarre Oromoon jaarmaya jabaa isa fakkaatu isa madaalu hoggansa ititaa imaammata ifaa fi sirriitti qulqullaa'ee qophaa'e qabaachuu dhabuu isaati. Kanaaf akka kaafaa'utti maal haa goonu jennee hoggaa mari'annu jaarmaya jabaa ijaaruu kajoo irratti hojii eegallee jirra jechuudha. Jaarmaya Oromoo fakkaatu, jaarmaya hoggansa ititaa qabu, jaarmaya sirna mormuu qofa irratti osoo hin ta'in sirna ijaaruu maaliif amma ekspertii taaneerra. Sirna kuffisuu irratti amma ekspertiidha. Wanni nuti hamma sirna kuffisuu duraan maal nuun jechaa turan. Mootummaan shimbirroo miti kuffisuu hin dandeessanii, mootummaa kuffisuu hin dandeessanii, amma namuu harka kenneera akka nuti mootummaa jijjiiruu dandeenya. Wanni addunyaanis ta'e uummanni keenyas wanni nutis ofitti mirkaneessin wanni nuti amballee hagammaan amansiisii yoo jiraate sirna ijaaruu we are yet to prove it. Wal dho'isuun hin barbaachisu. Yeroo sirna yaadeegsan wajjin walitti dura dhaabanne san negoshee godhaa turre hoggansa biyya sanii wajjin. Yeroo hedduu wanni ittiin na aarsan tokko maal ture faranjoota biratti biyya bulchuu hin dandeessanidha. Saadni waggaa afran dabre kanatti san mirkaneessineef bulchuudhaaf hin qophoofne kan jedhu san mirkaneessineef jechuudha. This is fact. Marsaa itti aanu we will have no excuse. Yoon qophaa'in inni dhufa mootummaan inni dhufaa immoo deema. Yoon qophaa'in garuu paawar vaakiyuumii uumamu sanitti fayyadamanii sirna dimokiraatawaa, sirna federaalawaa ijaaruudhaaf hawwii qofaan haqa qabaatan qofaaf hin ta'u. Sirna qophaayaa qabaachuu barbaachisa jechuudha. Kanaaf immoo jaarmaya ijaaruu barbaachisa. Jaarmaya hawaasaa, jaarmaya siyaasaa, jaarmaya diinagdee gahaa ta'ee kan aangoo qabachuu qofa osoo hin ta'in tokkoffaa aangoo waggaa qabate aangoo itichuu danda'u. Power consolidation. Lammaffaa aangoo san immoo dhugeeffachuu legitimize gochuu danda'u ijaaruu qabnaa jechuudha. You are sent to power, you consolidate power, you legitimize that power. Amma bar sirni amma jiru kun sirna abbaa irreetu ta'uu hin dandeenye. Sirna abbaa irree sirnaatu sirni dimokiraataa ca'uu dhiisati. Kanaaf ce'umsa itti dhufu irratti that is lolli kun dhaabatee wal waraansi hafee wanti biyya jamtu yoo itti fuftu taate dantaa saba keenyaa, dantaa uummata keenyaa akkasumas immoo dantaa olloota keenyaaf sabaaf sablammoota biyya tokko keessa jirru san wal kabachiifnee wal simachiifnee deemuu yoo ka barbaannu taate
jaarmaya cimaa sirriitti qophaa'e jaaruu danda'uu qaba. Kana irratti tattaafachaa jirra. Jaarmayni cimaa kun kiraayiteriyaa qabu maal qabaachuu qabu? Hoggansa itti ta'a, ol hubannoo qabu, gahumsa qabu, gahumsa san immoo horatu. Uumamaan namni dandeettii qaba hoggansi. By nature. Sun gahaa miti narchar godhamuu qaba. Hoggansa Oromoo fi Oromiyaa fakkaatu. Hoggansa dandeettii qabu erga finne booda dandeettii isaa san immoo kappaasitii isaa ijaaruu irratti hojjechuudhaaf karoorfannee irratti deemaa jirra jechuudha. San qofaa miti caasaa gad diriirsu. Paartiin nuti ijaaraa jirru paartii sirna kuffisu qofa osoo hin ta'in paartii imaammata nageenyaa, imaammata dinagdee, imaammata hawaasummaa viable realistic alternative ijaaruu qabna jechuudha. Governance, governing party, governing organization ijaaruu kanarratti hojjetaa jirra jechuudha. Kun hojii laafaa miti. Anis gara paartii kanatti kan hin seeneef Baqqalaanis xurataa ba'u malee cidheen sodaachisee ka keessa taa'uuf kan itti cichaa jirruu fi ummanni keenya waan ce'umsoota sadan dabre kana keessa dabreerraa baratee gaagaamni akkasii akka irra hin geenye gumaata keenya baafne jaarmaya cimaa tokko ummata kanaaf jaaruu qabna jenneet tattaafachaa jirra. Tattaaffii kanaan itti milkaa'aa jirra. Daran immoo hojjenna. Isinirraa maal eeyna? Tokko akka nu hubattan barbaanna. Nuti kaafaa'oodha. Paartii seeraan galmaa'ee biyya san keessa socho'u. Waggaa 25 achi jirra. An waggaa lama eeganii dabalamee ati waggaa 12 ga'uun oolu. Marraan waggaa 25 keessa jira. Amma immoo hoggansa haaraa asitti daballee kan jirus wal simsiifnee gara fuuldura socho'uudhaaf tattaafataa jirra. Haala jiru keessatti haala qabatamaa keenya, haala qabatamaa mooraa keenya keessa jirtu, haala qabatamaa biyyii fi addunyaan keessa jirtu laaluudhaan we are trying to carve a space. Kanatti akka nu hubattan. Lammaffaa waan dandeessaniin du'aa irraa kaasee akka nu gargaartan barbaanna. Hunda caalaa maal isin irraa barbaanna beektaa? Doolaara keessanii caalaa. Nu gargaaru waan hunda caalaa taasisa kan darii. Akka wal taatan barbaanna nu. Hawaasa keessan cimsadhaa. Jaarmaya keessan cimsadhaa. Hawaasa keessa yoo cimsattan, jaarmaya keessa yoo cimsattan, akka namatti yoo hojjetattan, Teeksaas immoo biyya hojiiti. Yoo hojjetattan, walii jidduu keessan tokkummaan jaalalli yoo ka jiraatu taate, gaafa taaziyaaf, gaafa cidhaa, yoo walitti kan dhuftan taate, nama rakkatee yoo rakkoo qabaaftan taate, yoo ka walii obsitan taate, yoo ka wal dandeessan taate, Oromoof Oromiyaan guddaan isiin daaspoora irraa eegu yeroo mara kan hin jiru, wanni daaspoora irraa Oromoof Oromiyaan barbaadu inni guddaan dhugaadhaan qaaloomina jireenyaatiin doolaara keessan isin barbaadna soban qabu. San caalaa garuu what we really need from you is unity. Do not export toxic politics nutti. May imagine ummata halkanii guyyaa dhumu kan hidhat dararamu kan waan nyaatu waan uffatu hin qabne asirraa gandummaa waggaa itti gadi facaaftan hiraara waggaa itti lallabaa ooltan. Starving people nama du'aa jiru nama dhumaa jiru at least hamilee isaa eeguu fi danda'uudha qabna jechuudha. Anama daasporaa miti kanaafuu akka warra biyyaatti isinitti hima. Kanaafuu tokkummaa teessan cimsaa, hojjetadhaa, wal obsaa, waliin jabaadhaan jaa amma immoo halaqaa kiyyattan kennata. Wayyuune. Jirti balik. Akkam jirtu? Egaa namoonni baay'een isaaniiru Jawaaris waan baay'ee isinitti dubbateera. Ani siree bakko xiqqooma waa isinitti dubbachuun barbaada. Magaalaa kana yeroo seenne har'a akkaataatti isin nu simattan gaafa argu baay'een ajaa'ibsiifadha.
an community hagamiitiin se'e baay'ee guddaa baay'ee namni hedduu maaliif baasiin itti bahee qindeessuudhaaf yeroo inni fudhatee humna inni fudhate gaafa ni ilaalu community guddaa natti fakkaatee ture garuu haga kan amma kana taatanii simannaa akkasii nu gochuun keessan jabina keessan nutti agarsiisa eenyummaa keessan nutti agarsiisa ulfina isin nuu qabdan akkam fudhadhuttu ulfina isinirra nuu kennitan anaaf Jawaariif qofa miti kan gatii baase nu duwwaa miti nuyi warra carraa qabuudha malee kan Jawaar caalaas ana caalaas qabsaa'ee kan lubbuu isaatti wareege beekatu jira kan ammoo mana hidhaa keessa jiru kan qabeenya isaatti dhabe kan maatii isaatti dhabe meeqatu jira garuu nuyi warra carraa qabu waan taaneef rabbi bakka kana ulfinaatiin nu dhaabe waaqayyoof galanna ta'u isinis immoo dandeettiin keenya hundumaa caalees miti yookaan gatiin nuyi baafne hundumaa caalee miti jechuudhumaaf isinis ulfinni keessan guddaadha maaliif yeroo nuyi hidhaa turre yeroo hundumaa hiriiras baatanii maalis gootanii hiikaa baluun hiikaa jecha akka turtan dhuma quba qabda yeroo nuyi nyaata laganne kan caalaatti miidhame isin akka ta'e hin beekaa namoota warra ala jirutu baay'eetti miidhame nuyi dhugaama saba dubbannee fi yeroo kutannee dhumatti seenne waan sana hin nyaannu uummanni keenya sabi keenya darara keessa jira rakkoo keessa jira asteenya homaa gochuuf hin dandeenye rakkoo isaa hiikuuf hin dandeenye kaleessa dura dhaabbannee kana godhi jennee oofaa turre lubbuu baay'eetti wareegsifneerra waan baay'eetti gooneerra garuu har'a homaa gochuu hin dandeenye kanaatiif akka hooggansaatti nama gara du'aatti gara qabsootti oofuu duwwaatu hin taane duutis akka jiru dura dhaabbatee du'a fudhachuu akka danda'u sin argisiifna jennee garaa kutanneeti kan du'atti seenne dhugaa dubbachuuf deebi'uuf hin barbaanne yookaan deebinee nyaachuu hin barbaanne guyyaa 39 yeroo teenye lammata deebinee hin nyaannan jenne maaliif hakiimonni nu bira taa'anii la har'a guyyaan tokko akkuma dabalaa deeme qaama keessan keessaa kanatti irrataa deema fayyaa keessan gara fuulduraa irratti kanatu dhiibbaa akkasiitu gahaa deema sammuun keessan akkas ta'aa deema kaleen keessan onneen keessan akkas ta'aa deema lammata nama taatan utuu nuun jedhanii nama ta'uu hin barbaannu jiraachuus hin barbaannu jenneeti maaliif eega waa gochuu hin dandeenye maal godha hooggansi tokko yoo du'e iyyuu wayyuu gaafa sana gaafa nuyi nyaanne tareeti isin gammadanii bultan ta'a nuyi garuu akka nama saba isaa ganeetti akka sanatti of ilaalle maaliif dura buunee siiduu natti jechaa turre tudduunee uummata kanaaf gaarii ture jechuudha egaa yeroo sana isin immoo nu caalaa miidhamtan baay'een keessan kan nyaata nyaanne isin warraas jirtan dhiisaati saboonni biroon illee warri nu eegan illee poolisiin illee maal illee hakiimonni keenya illee nyaata nyaatu jibban utuu nuyi al tokko nyaateen isaan ammas nyaatu boris nyaatu iftaanis hin qaanaan booddee maal jennee nyaanna jedhan nyaata isa fudhatanii dhufan halkan nu bira bulan fayyuu hin dhiisan nyaachuullee dhiisan hamma kana ture hamma kana nu wajjiniin akka dhiphachaa turtan hin beekna maallaqaan nu biraa nafne maatii keenya gaafachuu nu biraa nafne har'a immoo kabaja akkasiitiin nu simachuudhaan nu biraa nafne kanaatiif galatoomaa isiniin jechuudhaaf iddoo kanatti argamne galatoomaa waa tokko immoo yaade akka sana konkolaataa filattanii maal gootanii waan meeqatti baastanii orgaanayizeeshinii sanaan yeroo isin nu simattanii utuu bilisummaa arganne tubbaa biyya keenyaa taane utuu uummanni keenya dhimma hidhaa keessa jiru sun utuu hundumtuu utuu ba'e biyyi keenya utuu biyya dimookiraatofte utuu taate biyya nagaa utuu taate gaafa sana jarri kuni akkamittiin simatu laataa jedhee tayyaadha gaafa sana akkam ta'a kan nama lamaaf akkas ta'e namoota irra kumaatamaan lakkaa'aman gaafa isaan mana hidhaatii ba'anii guutummaadhumatti biyyi sun biyya mana hidhaa ta'uunsee gaafa hafe gammachuun keessan akkam ta'a laata jedhee tayyaate waaqayyo garuu guyyaa sana nu agarsiisa gaafa tokko nu argina jennee yaadna har'a namoota kumaatamaan lakkaa'aman dargaggoonni kaleessa fidanii namoota har'a aangoorra jiran aangoorratti ol baasan hidhaa keessa jiru baay'een isaanii hidhaa keessa jiru baay'een isaanii har'as sodaachaa jiru har'as baqachaa jiru kana ta'an seeni
akka lakkoofsa Awurooppaatti 75tti jijjiiramni gaafa dhufe abdii ture. Inni hin fudhatame. Isaan booda 91tti yeroo dhufe abdii ture inni sin bade. 2018tti qabsoo meeqaan wareegamni meeqa kaffalame namoota waaqa beekan dargaggeeyyii warra cuucca jala ture warra dhiibbaa ormaa jala ture warra rakkoo Oromoo beeku warra rakkoo sabaaf sablammii biroollee warra beeku warra qajeelummaadhaan biyya kana hoogganuu danda'antu dhufe jennee gammanne. Akkuma Zalla Jawaar dubbate yoonni wama tokko afaanii bahee waa'ee jara sanaa yoonni hamaa dubbate dhiisin jedhan ture. Anatu lolan ture. Abdii guddaan irraa qaban ture. Abdii guddaa ana duwwaatu hin taane abdii guddaa irra kaa'annee turre. Dhukkuba keenya barree turre. Sila maal jedhenne wanta tokko dhukkuba isaa hoo beekan qoricha sirrii hoo ajajaniif fayyina ta'aa jedha. Dhukkuba isaa beennee turre gaafa sana biyya kana keessa walqixxummaan dhibuu isaati dhukkubi keenyaa jenneen. Biyya kana keessa aadaan saba isa tokko ol ka'ee afaan saba tokko ol ka'ee inni biraan immoo gadi bu'ee inni tokko saamame inni tokko immoo saamame olaantummaaf gadaantummaa waan jiruudhaaf kun rakkoo keenyadhaa jennee rakkoo keenya gaafa sadda baafannee turre. Qoricha isaa immoo qoricha gaarii nuuf kennaa jennee warra nu itti kennine qoricha dogoggoraa yookaanis immoo qoricha waan sanaaf faallaa ta'e nuuf kennan. Rakkoo har'a keessa jiru keessa nu buusan. Gaafa sana lafa keenya irraa buqqifamnee hin saamamnee jenneeti kan hiriira baane. Qabsoon kan ture lafa keenya saamamnee. Waa'ee lafa saamamuu miti har'a isa keessa hin jiru. Gaafa sana waan biraan hin jiru lafuma nurraa fudhatame saamamne hin buqqaaneedha gaafa sana gaaffiin keenya. Har'a immoo buqqaaneeyyuu lafa jiraannu dhabne bakka jiraatu dhabe ijoolleen Oromoo har'a yoo dhugaas dubbanne bakki baqataniitti baqatanii ni dhibe har'a hidhaanis dadhabe ajjeechaanis dadhabe garri itti deeman dhibee rakkoo akkasii keessa jira. Gaafa sana buqqaaneeyyuu nagaadhaan jiraanna beelofneeyyuu nagaan jiraanna har'a buqqaaneeyyuu bakka jiraannu dhabne. Dargaggoonni yoo lama ta'anii dhaabbatan sadii ta'anii dhaabbatan hin jiru waan akkasii irra biyya keenya keessa. Adamfamanii akka bineensaatti adamfamu. Ijoollee Booranaatti ajjeefaman sana argitanii miti viidiyoo isaa argitanii. Ijoollee silaa'uu du'uuf ka'an ijoollee qoonqoon nuuf fixu kan rakkoon iyyuu fixu kan olii gadi baqannaan yaaddoon iyyuu kan silumaayyuu ajjeese qoree irra oofanii dhaqaniitu gatteessisanitti qiyaafatanii ajjeesan. Mana hidhaatu immoo fuudhamee ajjeefame immoo meeqatu jira. Konkolaataa irratti wantoota roobsanii rasaasatti roobsanii ajjeesan immoo meeqatu jira. Utuu obboleessi ilaalu utuu haati ilaaltu dugda duubatti hidhanii addabaabaayii irratti kan ajjeesan immoo jira. Haati mucaa sanaa gaafa sana achi jirti. Obboleessi mucaa sanaa achi jira gaafa sana. Kuni mootummaa nuyi mootummaa afaan keenya dubbatuudha jennee yaannu keessatti kan inni ta'e. Mootummaa Oromaa keessatti hin taane kun ta'ee hin beeku. Har'a kana keessa jirra. Waan wal dhusinu hin qabu. Hin hidhinaa nama wajjin hin dhaga'an. Gaafa waraanni amma jalqabame kun waraanni otoo hin jalqabamin dura akka kaafaawatti waraana kanatti hin deeminaa jennee ibsa yeroo nuyi baafnu waa'ee managaa maaliif dubbattu jedhanii duula akkamiitu nurratti duulama. Har'a immoo waan san hunduma balleessanii waan hundumtuu badee daaraa ta'e kottaa naasofnaa jedhanii immoo haasaarra jiru. Maal taatu gaafa sana dhaga'aniiru ta'e. Maal taatu dhaga'anii gaafa sana. Agartanii rakkoo isaa baraniiru garuu qorichi kennameef sirrii miti. Har'umayyuu immoo maaltu ta'aa jira. Warri Tigraay rukutaniis maal godhaniis gara barcuma gara haasaatti gara mariitti akka mootummaan deebi'u godhaniiru. Harka isaa micciiranii gara itti ba'uu dhabee isaaniin wajjiniin haasa'uudhaaf amma walii galeera. Waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin garuu haasa'uu hin barbaadu nan fixaa'edha. Nan balleessa nan barbadeessaa hidheetu waraana irratti labsee jira.
kunis deemee akkuma sanadha harki micciiramee deebi'ee taa'uun dirqama maa wal finna maa kanarra wal geenye maa dhagaa irrattis wal kuffisna maa qabeenya keenya barbadeessina biyya keenya maa balleessina hariiroo saba biroo wajjin hin qabnus maa balleessina aangoorra turuuf jecha maa hariiroon saba biraa wajjin hin qabnu maa bada amma Wallagatti waan ta'u dhageessaniitu gidduu kan uummanni sun akkamittiin akka dhufee achi qubate hin beekne warra qubachiise keessaatii ani tokkodha yeroo sana kootaan nuuf kenname namoota ammasitti isinii kennama maatii ammasitti isinii kennama dhaqaatii qubachiisaa nuun jedhanii uummata naannoo irraa waan hundumaa funaannee sassaabnee maal goone mana ijaarree fi qodaa isaanii iddoo ciisichaa isaanii bishaan isaanii maaloo isaanii qopheessinee qubachiif akkamittiin ajjeesa uummanni Oromoo uummanni Wallaggaa akkamittiin saba kaleessa ofiisaatiin dandamachiise beela baase qubachiise yoonaan ga'e akkamittiin ajjeesuu danda'a gochuu hin danda'u gaafa sana hin fidinaa natti hin jedhe hin qubachiisuu hin jedhe wajjiniin saba kanaa wajjiniin jiraatan akkamittiin kana gochuu danda'a hin godhu warra aangoorra jirutu siyaasa isaaniif jecha ofuma isaaniiti fannoo godhanii uummata sanas maqaa balleessu uummata biraas ittiin fixu maal gochuu danda'ama kanaaf hooggansa immaa aangoorra jiru kun uummata keenya akkuma sirrii dubbatame waggoottan 3 kanatti waan waggaa 50-60 nurra hin gahin nurraan ga'e baadiyyaa tokko ammatuu deemtanii har'a magaalaa ammatuu gara Salaaleefaa gara Shawaa Kaabaa kana osoo deemtanii manni qotee bulaa gubatee dhumeera mootummaa mana qotee bulaa gubu dhageessanii beektu mana qotee bulaa utuu mana qorqorroo ta'e namanni gubu mana citaa guba mana citaa lafa fidee ajjeerratu mootummaa hin qabne qotee bulaa hin qabne amma kun yoo bosonatti galee utuu gaafatama maaliif qawwee fuutee na loolte jechuun hin danda'ama eessaa litu eessaa dhaqu qawween isaa waddoon isaa kunooti manni isaa gubateera eessa dhaqa manni isaa gubateera jireenyi isaa barbadaa'eera hojjetee nyaachuu dadhabeera eessa dhaqa yoo ofirraa lolate maa kana goote namitti hin jedhu jira kana kanaaf akka uummaduma irratti Jawaaris kaa'uudhaaf yaale deemnee gara nagaatti dhufuun keenya noolu ofuma ofiis hin dadhabin qaama kanaa wajjiniin isa humna qaba wajjiniin nanaasaa isa kaan immoo rukuteen balleessa isa jedhu sanas dhiisi hin danda'amu fixuunis hin danda'amu kan fixuu danda'u gaaffii sabi tokko qabu gaaffii isaa deebisuu duwwaadha kan hiikar fiduu danda'u kana ta'uu baannaan qabsoon yoomillee itti fufa karaa kamiinuu namni hundumtuu waan danda'u itti fufa qabsoo isaa amma garbummaan nama afaan keenya dubbatuun isa ta'u nama afaan biraan dubbatuun isa ta'u haga mirgi keenya kabajamutti taa'uu hin dandeenye dhiisuus hin dandeenye namuu karaa danda'een hin qabsaa nu immoo karaa itti jirru qabsaa jirra kanaaf ammas mootummaa kana irratti dhiibbaa gochuun barbaachisaadha jennee amanna hiriira ba'uun naafdan ammallee kunumas hin gaafanne hiriira akka baataniif maaliif rakkoo keenyatti ni qabne ijoollee keenyatti daa'ira uummata keenyatu dararaa keessa jira isa waggaa 30-20 dura caalaa har'a hiyyummaa keessa jirra namoonni muraasni mootummaatti siqan duroomaniiru ta'uu danda'a garuu gara baadiyyaa keessa yoo deemtan har'a namni buna namaa danfisuu danda'u illee hin jiru bunni illee hin jiru har'a dubartoota Oromiyaa keessa jiran otoo waan isaan keessa jiran sunitti himneeti abbaan manaa irraa du'e ilmi jalaa hidhamee ijoollee wajjiniin ta'anii boo'u isin akka kanatti nu simattu addana teessanii otoo waan isaan keessa jiraattan beektaniiti hin boossanii maraattu turtan maal keessa jirti haati Oromoo maal keessa jirti har'a dubartiin Oromoo maal keessa jirti har'a
maal keessa jirti abbaan manaa irra hin jiru abbaan manaa yookaan hidhaa yookaan du'eera qonni hin jiru ilmi yookaan hidhaa jira yookaan du'eera yookaan biyyaa badeera yookaan yoonni hidhameera ta'e isaaf galaa guurti ijoollee asitti qofatti guddisti namni rakkoo isaanii argu hin jiru kanaaf isaaniif illee birmachuun barbaachisaadha rakkoo isaan keessa jiran dachaan rakkoo dachaa keessa jiru keessumaa ba'aa dubartoonni Oromoo baatanii jiran seenaa keessatti akka kanaatti itti hammaatee hin beeku namillee quban qabuuf namillee hin beekuuf ani yeroo mana hidhaa ture kan dargachaa ture haadha manaa kooti hunduma caala gar tokko waa'ee keenya yaadda'u gar tokko ijoollee guddisuu yaadda'u sanaayyuu hojii baay'een isaanii hojii hin qabani akka dhiiraatti qotuu hin danda'ani akka dhiiraatti oomishuu hin danda'ani haalli isaas mijataa miti aadaan isaas mijataa miti kana keessa taa'anii gidirfamaa jiru baay'een isaanii kanaaf isaaniin yaadachiisu warri iddoo gaarii jirtan warri rabbi biyya gaarii keessa isin fide isaaniin yaadadhaa rakkoo dubartiin Oromoo keessa jirtu yaadadhaa kana yaadachuun barbaachisaadha kanaaf amma rakkoon keenya furamutti isin waamuun keenya dirqama nu bira dhaabbachuunis barbaachisaadha waan dandeessaniin hojii dippiloomaasii hojjechuun maallaqa gaafatamtan kennuun hiriira baay'ee isiniin jedhamne karaan kan keenya qofa miti jennee yaadna waan nu isinitti himnu duwwaa akka isin gootan barbaanne waan qabsoof malu hundumaa gochuun barbaachisaadha waan qabsoodhaaf malu karaan tokko fakkeenyaatiif magaala kana keessa iddoo tokko baatanii bakka tokko deemuudhaaf yoo kaatan maal isheen GPS kanarra kaa'attanii kaatu miti karaan isin geessu jira yoo inni tokko cufaa ta'e maal ta'a amma eegaa isin deebistii gara manaatti deebii jetti karaan cufaadha deebii hin jettu garasiin immoo si fidde innis cufaadha taanaan immoo asiin gara biraatiin si qabsoonis adeemsisaa fagoo baay'ee tokko miti galmisaa garuu waanuma tokkodha galmisaa maayinni mirga saba kanaa deebisuudha abbaa biyyaa taasisuudha abbaa biyya isaatii taasisuudha kanaatiif karaan akka hin cufamne yaaduudha karaan tokko yeroo cufamu immoo karaa biraa deemuudha inni sun yeroo cufamu immoo karaa biraa deemuudha garuu galmisaa bakka sana ga'uudha kanarratti akka xiyyeeffannu barbaadna gaaffiif deebiin jiraasaa hin beeku akka sagantaa isaaniitti ammas irra deebi'ee isin galateeffachuun barbaada baay'ee ulfaadhaa galatooma saba biroo wajjinis nagaa jiraadhaa ofii walii keessan wajjinis nagaa jiraadhaa. hedduu galatoomaa keessumoonni keenya soo godhanii jiranii meequ takka hamilee isaanii uffannaa hamilee akkanatti nu jidduutti argamanii yaada isaanii nu qoodanii isaan kana nu jidduutti argachuun dhugumaan carroomina guddaa qabna warra silaan argannu jenne arganne kanaafuu hedduu ammallee takka hamilee nu godhaaf hamilee sagantaan itti aanu akkuma sa'aan ni beekamaa sa'aan xiqqoo duubatti nurraa harkifatte sababa sa'aan harkifatteef sa'a tartiibumaan oofaa deemnaa amma sagantaan itti aanu sagantaa awwaardiiti kennaa isaaniif qopheessinee jira so kennaa kana akka nu hannan ogutakka ammallee hamileedhaan nu simadha Dr. Tilahun yeroo takkaas nu baa kennaa akka nu hannitan
achi baha. Kennaan duraa hawaasa Oromoo magaalaa Houston irraa obbo Baqqalaa Garbaatiif. Okay. This award present to Baqqala Garba, your sacrifice will always be appreciated by every Oromo in Houston, Texas. Thank you from Oromo community of Houston. Hi. This award presented to Jawar Muhammad. Your sacrifices will always be appreciated by every Oromo in Houston, Texas. Thank you. This for Bullo. Hamile Nijiru. Hamile. Asitti aansuudhaan dhugumatti warri Houston sagantaan itti aanu sagantaa bireegaati. Boqonnaa fudhachuudhaaf daqiiqaa muraasaan nu hafe. Daqiiqaa 15 duratti immoo waan takka waan goonu jira. Sagantaa kana akkana miidhagsuudhaaf waa hedduu baafnee jirra, baasii hedduu goonee jirra. Keessummoota kanallee akkatti simanne ni beektanii. Warri feetan warri fedhiidhaan gumaacha nu gochuu barbaaddan warri nu gargaaruu barbaaddan asuma warreen harka mirgara naa jiran kanatti gumaacha gochuu dandeessan jechuudha yoo jiraat. So mee namoonni waa gumaachuu dandeessan asumaan carraa kanaan isinii kanna jechuudha. Sagantaan keenya akkuma tufee jira. Yeah. So sagantaan bireekaa sa'a 8 daqiiqaa 15 qabna. Daqiiqaa 15 booda yeroo bireekaa irratti warreen salaatu barbaaddanis salaachuu dandeessan jechuudha. Sagantaan gaafiif deebii sa'a dheeraa waan fudhatuuf bireeka duuba tahaa jechuudha. Erga ammaa jalqabamu gaafiif deebii jalqabamu no booda irra bireeka booda.